suuraan isin agartan sun suuraa Mu'ammar Al-Gaadaafi ilma isaati kan maqaan isaa Seef al-Islaam jedhama. Abbaa isaa Rabbi rahmata haa godhu. Bara isaa gaafa lubbuudhaan jiru wanni inni ummata isaatiif hin godhin hin jiru. Ummata isaa telefoonaa shirkaa telefoonaatirraa maalleeniinis qaxxitaa itti seenuufi ture. Kabaratu takkaa waan barumsaatiin fedha waan itti baradhuun fedha jee warra isaanii gaafatee hin beeku. Mootummaa waan hunda guutee qopheessuuf ka fuudha fedhe mootummaadhaajitu fuusisa manatti godhee waa hundaanu takkaa warri isaanii waa takka illee ittiin baasan. Amma gaanama san fuudhanii kulchisan jechuudha. Kan hoggaan isin ta'u beeku keessattuu uummanni kun ummata amalli isaanii amala akka ummata keenyaati. Arabni gurbaan eega abbaa uummanummaan isaa nyaata ka'eeti egaa anaatitu lubbuudhaan hafe bikka abbaa xiyyaa sanillee bikka abbaa xiyyaa sanillee gootummaa sanillee hanga tokko deebisu jechuudhaan qabsoo sanatti seenuudhaaf isaa karaarra jiru. Diinni kafagoodha odoo hin ta'in diinummaan biyya isaanii arabnummaan isaanii karatti hambisee isa tokkichaa bahan. Arabaa fi Oromoon akka takka qaban amalli isaanii tokko. Arabni goota isaa fuudhee nyaata. Oromoonis goota isaa fuutee nyaatti. Goota silaa biyyaan deemuu danda'u, biyya isaa kaasuu danda'u fuudhanii arrabarra kaayatan jechuudha. Akkuma uummata keenya kan gootawwan isaanii ajjeesisanii suuraa piroofaayila godhatan jechuudha. Gartanii amala akkasiisan qaban jechuudha. Arra Liibiyaan biyyaa miti. Biyya sodaachistuu, biyya namni ilmi namaa keessa deemuu hin dandeenye jechuudha. Gartanii biyya sa'aatii 24 ilmi namaa tiyyaan nabaasiidhaan keessaa fiigaa jiru. Akkam gaa kanuma lubbuu isaa jibbeetu achitti fiiga malee. Akkasitti gurbaa kana gadheen biyya isaanii nyaatte. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Arabni silaa'uu khayrii hin qabu.